Tole isaa baatan abbaa dhiiraa. Har'a gaa Ee haajamneetuma dhufne jimaanoo kamaalii sila. ka dubraati. Mariidha jechuudha. Ee meera keessan barbaanne nu magarsaadhaaf dhufne isinitti gabaa. Intalti tiyya amma dura ijoollee bar. Ni guddifanna rabbii wajji. Mee gaa nuti sol mari'anna. Gabbaataniiti nutti ol dachaatan gaa. Yaa hidda kiyya natti hin dheereysin har'uma okana kaayi. Akkanumatti moo. Ee soddaan sodaadha isinumaan nurra jira isinirrallee rabbii jira. Sukee nama rachiisiin jaammallee. Kami silaa gurbaan hoo. Kiyya kaboodaa tokko hin beeyneen si'a bara amma dura silaa waan geenye ijoolleen ammaa gaa. Firgata qabdii baree ijoolleen ammaa waan sanitti. Dadhabeetiin kaabaranuu goobarraan na laaluu guddifnaan Akkamiin taaja. amaluma adda addaa kanarraa dadhabnoo Jimaa ni qamaa. akka re'ee dheedaami Tamboo hoo ni dhugaa. akka harma haadha isaa luuga'e Farshoos qaamaan dhiqataan si gaafana. raachumaan je'e keeysuma gala Dhala hoo akkami sila. Korbeeysum hoobsu godhi haa uruurtuu gosa biraatii bar ha Abdalqaadir eegee micciiree gadhiise. Kanaafuu Dafeetiin firraa fuusisa haa akkanaa kana intalaan hidhanii akkam jettaree. si haa baasuun je bikka itti hiitu intalti tiyya gaashiree hin taane. Odeeyse Odeeffadhu. arra isaa baate Haajameetumaan haajaa akkami silaa mallina dhibeetumaan mala naa dhoyte jee dhufe yaaboo hiikkaa taatus. hiikkaa akkam Jaartuma takkaa wal dhibne yaaboo. Haadhuma ilmaanii moo? Ee afaanuma isiitiin wallaaleehu Afaan Oromoon beeytu isiin? Jechuun amalaan baanaa bar. Amala hoggaa jettu. Sa hoggaan oli jeen gadi jetti. Hoggaan gadi jeen oli jetti. Faagumattuu deeffachuu dadhaboo. Tana taatu laaftuudha. Akkamitti? Hoggaa ol akka jettu feete gadi jettaani hoggaa akka gaggortu feete oli jettaan haa. Harree isaa baate immoo. Har'a gaa. Ee akkuma jirtaafiin jee bar. Anumarra addaa ta'een dhufee har'a silaa waa jaarsa soddaa duralleen dhaaphu. Maali nagaami? Ee har'aan tana intalatee tanaan hiika je'eetiin dhufe kuno. Ajaa'iba ee. Maali ammoo silaa maal si taate maali mee wanni hiituuf? Waa sadii fi hiikuu fedhe abbaa. Sadeen. Ee isiin tuni wayita shanyiidhaan sokkiti. Wayita oomishaa fayya dhabdi. Sooman ammaas ni dhalti. Tanaafii hiikuu fedhe. Tanumaa ifi. Ee Tanuma taatu laaftuudha hin hiikin. Akkamitti? Ta sokkaana qabdi. Ta fayya dhabaa rabbi qabdi. Ta dhalaasi qabdi haa. Si ragaan Ee jara kana ni beeyta. Hawallolee kana gaa. Ee maal keeti sila? Inninis jaarsa soddaati isiinis jaartii soddaati haa. Intala isaanii qabda jechuu? Ee Haya gaamee waan isaan irratti wal lolan ni beeyta? Ee Isiin hoggaa himattu isaatu natti belleeyse jetti. Ati yoo akkam jetta? A'a hin balleeysine abboon. Badiin ta isiiti jechuu? Akkamitti? Badii takkallee hin qabdu ayyoon. Ta eenyuti duuba badiin? Badiin moo? Ee Ee laal abboonis badiin qabu ayyoonis hin balleeysine. Isaanuma lamaan kana jiddu laal badiin bakki jirtu.